Haa ga'u nagaan koo kabajaa fi jaalala bakka jirtutti gaara qaaree lageenii fi tabba biyya keessaa fi biyya bakkee bakka teessuu fi lafa deemtutti si haa ga'u ergaan koo. Og barreessaa koo abbaa aartii qubeessaa fi barreessaa aartiitu si filate akka afaan keen katabdu teessee hin boqottu takkaa hin dadhabdu lammii keessa hin beekne og barruu keen akka dhaqqabdu dhimmicha ofitti aansitee isa kan kee booddeetti dabarsitee waamichaaf ergama kee ofitti fudhattee amaanaa og barruu amaannattee irbuu hayyootaa yoom nyaatte yoom dagatte yoom gatte yoom dhiifte yoom haalte yoom faalte yaadaan abuurtee gola ambaa meeqalixxee dubbiftee himaa fi jecha kuuftee dhalootaa fi gumaacha soora sammuu corte qartuu qarlamee meeqa hiixattee meeqa miixattee waan dhalootaa waan sabaa waan jamaa riqicha daandii gannaaf bona dadhabee nuffeetu hin jenne ganna bacaqii qorraa bona aduu saafaa isa tokkos yoo argatte isa tokkotu si hafa kana hundumaa goote saaxaxaa meeqa saaxee beekamuuf miti ati waa'ee kee safuu duudhaa saba Oromoo beeksuuf dhaloota qubee qubasaatiin barreessee qubeessee mana kitaabaa seenee dubbisee barreessee waan beekuuf waan dhaga'e wabeeffatee afaan koo afaan kuush gaanfa Afrikaa aan og barreessi kee ituun jiruu maaf seenaan kee golatti hafa jettee og barruu koo dorgomaa addunyaalessaa kan biyya keessaa fi kan biyya bakkee gochuun qaba jettee xiiqeeffattee haajeeffattee hadheeffattee ol kaasee ni balallabe addunyaaf an beeksisa jettee yeroo isaa isa qaalii arjoomee akka gartuu kaanii bashannaniif taphni itti toluu dhiisee miti waan guddaa yaada eenyu karaa dallaa cabee dhaabata jedhee seenaa jal'aa aggaammii isaa nurraa qolata barreessaa koo kuusaa mana kitaabaa dhaloota qubee qaruuf dongoree dhaabaa malaa fi fala rakkoo isa gaafatu bu'aaf miidhaa isaas isarraa baratu namni kaayyoo guddaa maraataa fakkaata ituu karaa deemuu kophaa dudubbata afaan isaatiin kokkolfee sammuu dhukkubsata qaamanas taa'ee qalbiin gaara oolaa ituu kufee hin cabiin yaada okkola afoolawwan afaan Oromoo asoodhee asoogaa xiinsammuu fi seenaa walaloo keen barreessitee halkan irriba malee teessee katabdee walitti qabdee siif ergaa namaaf soora sammuu taatee atuu dungoo taatee ofii baqxee sabaaf ifte doofummaa mancaasuuf abukaatoo taatee dhaabatte kana hunda gootee qaawwa qabdaa qaawwi keessitti mul'ata ati isa katabde maxxansuuf horiitu si hanqata nama gaafachuuf garaan si hanqata akka kamittus ta'ee firaanis liqaanis maxxansitee akkamiin hawaasa bira naaf ga'a dhiphatta ennan dhalee ciniinsuudhaan baatiif ganna meeqa akkamiin miila godhatee lammii koo bira naaf ga'a jettee boosee ija diddiimestee yaa rabbii koo kana sumatu beeka jettee uumaa keessa kadhattaa ofis jabeessitee qorumsi jiraatullee ammas abdii hin kutanne jechoota namoonni siin jedhan hundumaa dandamattee hadhaa summii jechootaa dhibaawoo isaa waa'ee hin baafne bira dabartee madaa kee qoorfachuuf dawaa soqattee quuqama garaa kee jiru baaftee yoom himat ofii liqimsite waan beektu akka waan hin beekne cal jettee bira dabarte ammas yaadota keetu hin dhumne akkaataan simannaa og barruu hawaasa kanaa yeroon yaadu qaawwa hin duune ta'ee sitti mul'ate kunis fala furmaata hin qabne qorumsa guddaa dawaa lafa deemamee hin dhumne gaara kiiloo manjaroo ta'ee sitti mul'ate barreessaa koo obsa qabeessa koo jabaadhu abdii kee hin kutabdi duba kee ilaaltee mudhii kee laaffisiin atii fi dubbisaan kee muraasni siin quba qabu harka illaatiin dadhabe jettees jilba kee hin ciqilfatin namni karaa maqe mala namaa hin malu nama siin faallaa wabeeffatin ituu akka yaada isaatiif kitaabicha simatanii fudhatu jajjabeessanii mooraalii isaa qabatu dhangaa cuunfaa sammuu barreessaa isa meeqa gulaale irra deebi'ee ofii ilaale hayyuun saaxate miidhagsuuf ija keessa deebi'ee ilaale dhangaan qabee as ba'ee lammiin harkaa fudhachuun dadhabuun akkas hanqinaatitti mul'ate. Egaa har'a jechuun bor jechuu miti deemsa kee hin dhaabiin malee taradhu tarannaa booda deemsatu jira deemsaa boodas fiigicha guddaatu jira hanga lafa kaayyoo kee geessutti gochaaf jecha namootaa gurra kee hin ergisiin kaayyoo kee milkeessuuf suma qofatu ga'aadha jabaadhu barreessaa koo abdii kee hin kutatin yaadni barruu kee inni jalqabaa qalbii keenya hirkisee dhaabaa jecha kee keessa ifatu ba'aa qubni kee tuqee baasa mucha gu'aa jechoonni kee akka xiyyoo ganamaa
dhaamsi kee akka utubaa amanamaa qaalichi si eebbisee si haa faarsu dhaloonni wal harkaa fuudhee haasaasu barri haaraan galata kee haa maru jecha afaan kee addunyaanis haa baru kabajaa fi ulfinan siif qabaa hojiin kee ifa haa ta'u baraanii ol malee gad hin ta'in barreessaa koo ati baraanii. Qopheessaan Fufaa Bakiruu bara 2025 Oromiyaa Finfinnee.